Jaliil jedhee hedduu sararaan deebi'u humna nu barbaachisa. Warri har'a bakka kana dhufne kuni inni irraa isa dhumaatu ta'e isa jalqabaa ta'uu danda'uudha qaba. Maaliif itti fufinsaan baatii kana guutuu samarii kana guutuu amma haqni keenya deebi'utti amma haqni Hacaaluu deebi'utti amma hidhamtooti keenya hogganooti keenya bilisa ta'anitti hanga sanaatti taa'uu hin qabnu. Isa kana kan walitti dhaabnu malee qabsoon bilisummaa Oromoo hogganoota isaa hidhuudhaan hogganoota isaa ajjeesuudhaan ummata Oromoo hidhuudhaan ajjeesuudhaan qabsoo dhaabbatu miti. Qabsoon bilisummaa ummata Oromoo isa kana kanneen hidhaman bakka buunee hojjechuu akka isaan bilisa ta'an immoo yeroo hundumaa walitti dhufuu dhaamsa keenya walitti himachuu halagaatti himachuu kooziin keenya dhugaa ta'uu isaa himachuu danda'uudha qabna. Guyyaan booruu ifa guyyaan booruu kan Oromooti. Yeroo 3-4 seenaa keessatti qabsoon keenya nu jalaa hatame jennee bobbooyaa turre. Amma kadhumaati. Mootummaan kukkufeera. Mootummaan biyya Itoophiyaa keessa hin jiru. Mootummaan Oromiyaa keessa hin jiru. Oromiyaatti mootummaa kan tolfatuu qabu uummata Oromoodha. Kanaaf carraan dhufu nu harkaa akka hin baane ijaaramaa haa ijaaramnu. Yoo ijaaramne duwwaadha. Yoo caasaadhaan wal qabanne duwwaadha. Isuma kana duwwaan irra deddeebi'ee himuu barbaada. Akka jaarmiyaatti waan hedduu waan hojjennutu jira. Garuu amma dhimmi keenya dhimma paartii poolitiksii tun ta'in akka Oromootti harka wal qabannee bakka kanatti yeroo irraa yerootti dhaamsa Jaal Jamaal sila jedhe kan Jaal Abdul Jaliil duraan jedhe isa kanaaf walitti haa deebinu. Torba walitti deebina, torban 2 walitti deebina, torban 3 walitti deebina, samara guutuu walitti deebina. Amma haqni keenya deebi'utti galatooma.